Harka fuunee hordoftoonni koo, akkam nagaa jirtu? Yeroo baay'ee erga isinirraa badeen booda har'a deebi'ee jira. Okay, aappiin har'a isiniif qabadhee dhufe aappii baay'ee jaalattan. Aappii tokkoon wantoota afur kan fayyadamtan jechuudha. Aappii gara garaa afur buuftanii ittiin fayyadamuu irra aappii kanaan wantoota baay'ee baay'ee jaalattan afur ittiin fayyadamuu dandeettan jechuudha. Karaa salphaa ta'een sirriitti na hordofaa, baay'ee jaalattu. Okay, duraan dursee YouTube seenaatiin YouTube kiyya isa haarawaa Abdii Tube jedhu. Abdii Tube kunoo akkanatti barreessitu, Abdii Tube search gootan. Waggaa isinii dhufe kunoo akkanatti suuraa kiyyeetu irra jira. Seenaatiin subscribe godhaa. Duraan dursee akkanatti isiniif dhufa. Subscribe kan jedhu isa diimaadhaan jiru kana yeroo tokko gattuqaa. San booda mallattoo alaarmii as biratti isiniif dhuftu tana isii yeroo takka gattuu hixan. Kunoo akkana isiniif ta'a. San booda subscribe gootan jechuudha. Yeroo hundaayyuu kallattiidhaan na hordoftan. Okay, hordoftoonni koo, gara aappiitti isin deebisa. Play Store seentan. Play Store seentanii recorder 4 in 1 jedha. Kunoo akkanatti barreessitu, recorder 4 in 1. Kunoo akkanatti isiniif dhufa, isa jalqabarra jiru kana jechuudha. An install godheetiin jira. Isin ammoo install godhaatii open gootanii seentan. Amma open godhee isinitu narraa eeggama. Okay, open. Akkuma aappicha bantaniin akkanatti isiniif dhufa. Aappiin inni tokkoffaan call recorder jedha. Call recorder isa kana. Wanta namaa wajjin haasoitan, bilbila direct isiniif bilbilamee namaan wajjin haasoitan hunda isaatu record godhee aappiin kun ofuma irratti isiniif qabata jechuudha. Record godhee ofuma isiniif qabata. Fakkeenyaaf, kunoo aappichuma yeroo tokko yoggaa gadi tuqxan akkanatti isinii dhufa. Aappii kana yeroo tokko gadi tuqxan akkanatti isinii dhufa. San booda allow jedha. Kunoo allow kan jedhu kana tuqxan, ammas deebiftanii allow, kunoo sadaffaas allow gootan. Ammas allow, kunoo san booda akkanatti isiniif dhufee jechuudha. Akkanatti hoggaa ta'e record gochuu jalqabaa jechuudha. Bilbila namni isiniif bilbile hundaayyuu. Fakkeenyaaf, setting haa tuqnu, setting hoggaa tuqne kunoo all calls kan jedhu kana jechuudha, as biratti on ta'ee jira. Kunoo isa kana jechuudha. Akkana yoo ta'e record hin godhu jechuudha. Kunoo yoo akkana ta'e ammoo record gochuu jalqabee jira. Yeroo barbaadan isin off gochuu dandeettan. Yeroo itti fayyadamuu barbaadan qofa yeroo isinii bilbilame on gochuu dandeettan jechuudha. Kunoo. Okay, wanta record isiniif godhe sana ammoo iddoon itti argattan kunoo mallattoon as biratti mallattoo folderii kana jira. Folderii kana gattuu hixan, kunoo as keessatti argattan jechuudha. An amma itti waan hin fayyadaminiif hin jiru jechuudha. Hundaayyuu isin garuu as keessatti argattan. Okay, aappiin itti aanu dammoo voice recorder jedha. Innis akkuma kanaati. Innis akkuma kanaati. Kunoo isas akkuma voice recorder kanatti itti fayyadamtan, wanta voice ta'e hundaayyuu as keessatti argattan jechuudha, mallattoo folderii kana keessatti. Aappiin inni sadaffaa ammoo screen recorder isa kana jechuudha. Screen recorder screen keessan jechuudha, wanti hundaayyuu screen keessan waraaba, waan screen keessan irra jiru hundaayyuu record godhaa jechuudha. Baay'ee jaallatanii isas. Aappiin inni afuraffaan ammoo video recorder jedha. Video recorder viidiyoo namni isiniif bilbilee, wantoota garaagaraa yeroo namni video calliidhaan, WhatsAppiin ta'ee, imoon ta'ee, Messenger ta'ee, viidiyoodhaan yoo namni isiniif bilbile aappii kanaan video recorder gochuu dandeettan jechuudha. Video recorder gochuu dandeettan. Kunoo isas akkanumatti setting goggaa tuqxan seentanii ilaaluu dandeettanii. Kunoo baay'ee salphaadha, innis akkanatti itti fayyadamtan, baay'ee baay'ee jaalattu. Aappii kanaan wantoota afur fayyadamtan jechuudha. Aappii kanaan wantoota afur buufadhaa ittiin fayyadamaa. Wanti inni call recorders ta'ee, voice recorder, screen recorder, video recorder kun hundinuu isiniif fayyada jedheeti yaadee isiniif dalage jechuudha aappii kana. Kanaafuu hundi keessanuu ittiin fayyadamaa, share godhaa, like godhaa yoo jaalattan, baay'ee baay'ee akka hamilee naaf ta'uuf like naaf godhaa viidiyicha kana. YouTube kiyya subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Abdii Tube seenaa subscribe godhaa. Yeroo hundaayyuu akka nu hordoftaniif mallattoo alaarmii san gad tuqaa. Kunoo Abdii Tube isa kana jechuudha. Seenaatiin subscribe godhaa. Kunoo subscribe gochuudhaaf isuma diimaa kana gad tuqxan, san booda mallattoo kana, mallattoo alaarmii kana yeroo tokko gad tuqxan jechuudha. Kunoo yeroo hundaayyuu kallattiidhaan wanti ani isiniif gadhiisu hundinuu isiniif dhufa. Galatoomaa hordoftoonni koo, aappii itti aanuun hanga walitti deebinuuf nagaan naaf turaa. Bye.